Akka mul'atan daawwattoota keenyaa kun marii odaa DW sagantaa afaan Oromootirraa yeroo hundumaa isiniif darbuudha. Mariin DW dhimmoota akka dinagdee hawaasummaa fi siyaasa irratti xiyyeeffatee gaazexeessitoota waliin asitti argamneeti kan wantoota garaagaraa irratti mari'achuudhaan isin biraan geenyu akkuma baratame guyyaa hardhaallee adoo gara marii keenyaatti seenin dura odeeffannoo haarawaa kan jiran gurra isin buufnee kaanee achiin duuba kan gara ajandaa marii keenyaatti kan seegnu kan har'a asitti arganne marii waliin mari'achuudhaaf gaazexeessaa keenya Kaalid Abdulfattaatii fi akkanuma lammoo Girmaa Guddisaa waliin taanee dhimmoota adda addaa irratti kan waliin mari'annu ta'a. Isinillee nu hordofaan gamanumaan affeerraa kenna jalqaba odeeffannoo gara Oromiyaa kennineeti Kaalid kan gara ajandaa marii kennaa seenumee odeeffannoowwan gara Oromiyaa ta'uu danda'a kan gara addunyaa waan haaraa ufti yoo jiraate kan gurra uummataa dhaqqabuu qaban jettan yoo qabattee jiraate mee daawwattoota keenya biraan nu qaqqabi. Hayyee boru galatoomii olmaan hadhaa akka Oromiyaa keessatti hiriirri garaagaraa qarreeniidhaan adeemsifamaa ture mee haa ilaallu fakkeenyaa fi hiriirri nagaa akkuma itti fufeetti jira naannolee garaagaraa yoo kan ilaallu Arsii keessatti magaalaa Hariiroo keessatti akkasumas mormiin qarreedhaan taasifamaa ture ammas dabalataan aanaa Gimbii Bordoddee magaalaa Kooraa keessattis qarreen akkasitti hiriiraan bahanii turanii dabalataanis magaalaa Asaboot keessatti qarreen bahuudhaan sagalee isaanii dhageessifataa turanii qabiyyeen hiriira kanarratti kan xiyyeeffatu qarreewwan kunniin bahuudhaan hayyoonni Oromoo yeroo ammaa kana mana hidhaatti ugguramanii jiran gadi nu haalekkifaman mirgi keenya sarbamee jira mirgi keenya kabajamu keessattuu mirgi ofiin of bulchuu fi akkasumas Oromiyaan hiree ofiitiin ofii murteeffachuu haa kabajamu kan jedhudha. Suni kana qofa osoo hin ta'in Harargee Baa keessatti illee magaalaa Baabilee keessatti akkasumas magaalaa Dadar Haramaayaa kanneen keessatti hiriirri baay'ee godhamaa ture kanumarratti qarreen irra caalaa yeroo ammaa kanarratti qarreen waan ajaa'ibaa dalagaa jiranii isaan keessaas mirga waliigalaa mirga yeroo ammaa kana mootummaan hoggansarra jiru mirga namaa sarbuudhaan kanarra akka xiyyeeffatee sagaleen keenya addunyaatti beekamu yookaan addunyaan haa dhaga'u kan jedhanii baasanii kana qofa osoo hin ta'in biyya keessa qofatti osoo hin ta'in fakkeenyaaf guyyaa hardhaa biyya magaalaa Jarman keessatti hiriirri yeroo dubartootaan yeroo torban tokkoof wal faana osoo deemaa jiru kan xumurame guyyaa hadha xumuramee jira. Hiriirri kunis irratti kan xiyyeeffatu guruu imbaasii ture haala gaarii ta'een guyyaa hardhaa Berliin keessatti haala gaarii ta'een adeemsifamaa tureera hadha xumuramee jira akkasumas Minisoota Atlaantaa biyya Noorwee magaalaa Oslo keessattis hiriirri garaagaraa godhamaa ture hiriirri kunis akkuma waliigalatti biyya keessas biyya alaatis kan irratti xiyyeeffatu yeroo ammaa kanatti hayyoota Oromoo mana hidhaa jiran hagallikkifaman mirgi sarbamiinsa ilmaan Oromoo fi Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru haa kabajamu mirgi hiree ofiitiin murteeffachuu biyyattii keenyas haa kabajamu kan jedhudha. Odeeffannoon haala hiriiraa fi akkaataa kana yoo fakkaatu wanti haaraa kana bira jiru hawaasni Oromoo biyya Niizerlaand jiran iyyannoo sadarkaa mana murtii akka addunyaatitti ICC yookaan International Criminal Court kan jedhu irratti xalayaa barreessee dhiyeessee jira. Xalayaan kunis irratti xiyyeeffatu mootummaan yeroo ammaa kanatti akkasuma kanneessaa dalagaaru kan uummata Oromoo irraa akka dhaabsisu kan jedhu gaafatanii jiranii odeeffannoon ammaaf na bira jiru kanuma. Ayyee Kaalid ulfaadhu galatoomi Girma gara keettiin darbamee waan si bira jiru Kaalid akkuma beekamu nu kaaseetti jira atillee waan si bira jiru lamaan tokko kaasiiti achi gara ajandaa marii keenyaatti dabarra. Ayyee boru ulfaadhuti mee duraan gara oolmaa Oromiyaa tibbana kana keessa jirtuun wal qabate yaada muraasawii biraan ga'uuf deeman illee akkuma beekamu Oromiyaa keessatti taateewwan baay'een raawwatamaa jiranii taateewwan gara mootummaatiin akkuma beekamu uummata irratti tarkaanfiin akkuma fudhatamaa jiru beekame garuu gara baha Oromiyaa keessatti Adaamaadha amma Affaar keessatti sababa guutuu laga Awwaashirraan kan ka'e lubbuun namoonni baay'een isaanii qe'ee isaanirra akka buqqa'aa jiranii fi qabeenyi isaanirratti miidhaan akka gahaa jiru irratti akka gahaa jiru miidiyaaleen gurguddoonis kan akka BBC illee gabaasaati jira. Oromiyaa aanota 9 gandoota 42 keessatti kun immoo taateen bishaanii Awwaash sababa guuteen namoonni gara 19,900 kan ta'an akka isaan miidhamanii jiran kan ragaan nuti qabnu kan agarsiisu. Affaar keessallee akkasuma gara aanota 14 keessatti namoonni baay'een isaanii miidhamanii akka jiranii fi walumaa galatti sababa guutuu bishaan laga Awwaash kanaan wal qabate namoonni 70,000 ol akka isaan qe'ee isaanirraa buqqa'an taasisee jira. Qe'ee isaanirraa buqqa'uu qofa osoo hin ta'in qabeenyi isaanii loon oomisha ofii oomishtummaa isaanirratti illee akka dhiibbaa kaasee jiru kan yaadatamudha. Kana qofa osoo hin ta'in bakkee bashannanee
bakkee dhiifama. Bakka bashannanaa Soodaree innis sababa laga Awwaash kanaan akka qabeenyi sunillee barbadaa jirullee manca'ee jirulleen ragaan garaagaraa agarsiisaa jira. Kana qofa osoo hin ta'in kanaan dura akkuma beekamu miidiyaaleen garaagaraa duula Soodaree kanarratti akka taasifamaa jiru karaa miidiyaa waaltaatiin akkuma dubbatamaa turetti ni yaadatama. Haa ta'uti malee yeroo ammaa kana dhiibbaa gara laga Awwaash kanaan Soodareen akka manca'aa jiru kan BBCtti illee kan himamee jiru. Gama biraatiin immoo gara mootummaa kanarratti uummanni qarreen mootummaa kanarratti taasisaa kan jiran wal qabatee baay'inaan gara Harargee keessatti magaalota garaagaraa keessatti magaalota kanneen akka Awwadaay, magaalaa Dirree Xiyyaaraa, Dadar, Bordoddee, Malkaa Jabduu, Laangee fi Arsii keessattis Dodolaa akkuma Kaalid duraan jedhetti Heraaroo Adaabbaa keessatti Asaboot ammas Harargee keessatti dubartoonni bahuudhaan mormii bifa addaa ta'e mootummaa kanarratti sagalee isaanii dhageessisaa jiranii. Egaa akkuma beekamu kanaan dura mootummoota kanaan darbaniin uummata keenya irratti dhiibbaan garaagaraan duratti gahaa tureera. Namoota baay'ee dhabnee jirra. Hayyoota keenya baay'een isaanii dhabamaniiti jiranii. Ammas mootummaan kun adeemsa sirna mootummaa duraanii kan kanaan dura raawwatamaa jiru ammas duratti deebisuudhaaf adeemaa jira. Kun nurraa dhaabbatuu qaba. Gudeeddiin dubartoota irratti raawwatamaa jiru kunillee nurraa dhaabbachuu qaba. Namoonni haal duree tokko malee yookiin immoo yakka isaanii osoo seeraan yookiin immoo dhugaa qabatama hin qabne mana hidhaa keessatti galanii kan dararamaa jiraniif illee isaanis mana hidhaatii haa bahu jechuudhaan sagalee isaanii dhageessaa jiru jechuudha. Oromiyaalee kun immoo mormiin nuti taasisaa jiru yookiin immoo dubartoonni Arsii fi baay'inaan gara Harargee keessatti taasisaa jiran kanarratti dhaabbachuu hin qabu. Akkanumaan kan itti fufuu qabu. Guutuu Oromiyaa keessatti kun haaluma kanaan itti fufuu qaba. Amma hayyoonni keenya mana hidhaa keessaa bahanitti amma gaaffiin uummanni Oromoo yeroo dheeraaf gaafachaa ture amma deebii argatutti gaaffii kanaan dura uummanni Oromoo sirna federaalizimii bu'uura godhatee kan gaafachaa ture amma sun nu deebi'utti gaaffiin keenya ammas itti fufuu qaba. Kanaaf gaaffii keenya kana kan yeroo dheeraaf gaafachaa ture kan ammoo mootummaan amma aangoo gubbaa jiru kun deebisuudhaaf qophii miti. Deebisuudhaaf carraa kamiyyuu nuuf kennee hin jiru. Kanaaf mootummaa kana jaalala mootummaa kanaaf qabnu fixanneeti jirra. Mootummaan kun hawaasa keenya birattis hawaasa Oromoo biratti jibba malee jaalatummaa isaa nu biraa fixatee jira. Kanaaf dararaan duratti gahaa jiru kan nurraa haa dhaabu jechuudhaan mootummaa kanarratti mormii taasisaa jiran jechuudha boru. Galatoom waan gaggaarii kaaftee odeeffannoo bal'aa kaaftanii jirtanii isin lamaanuu anillee waan na bira jiru gara daawwattoota keenyaatti ifoomseetti kan gara ajandaa marii keenyaatti darbuu kan barbaadu akkuma ati kaaftee turte har'aan tana yennoo sadarkaa duraa mana murtee addunyaa yakka addunyaatti hawaasni Oromoo kan Neezerlaand keessa jiraatu akka baneedha mootummaa Itoophiyaa irratti keessaayyuu ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad mootummaa isaan hoogganan dhiittaan mirga dhala namummaa uummata Oromoo irratti dhaqqabaa akka jiruu fi ilmaan Oromoo iddoowwan garaagaraatti ajjeefamanii reeffi isaanii ra'a keessatti akka argamuu fi akkanumallee ammoo yeroo ammaa kanatti lubbuun namaa Oromiyaa keessatti akkuma waan salphaatti laakkamaa akka jirudha kan himata isaa keessatti bananiiti jirani. Gara biraatiin ammoo koreen dhaabbii hiikoo heeraa fi dhimma eenyummaa ilaalu kan manni marii federeeshinii federaalaa walgii ariifataa kaleessa waamee ture akkuma beekamu guyyaa har'aa kana baanee jechuudha. Asirratti har'a murtoowwan dabarsee jira filannoo naannoo Tigraayitiin wal qabatee naannoon Tigraay marsaa jaffaaf geggeessin wal qabatee murtoo dabarsuudhaaf walgahii waamee ture. Haa ta'uti garuu manni marii federeeshinii mootummaa naannoo Tigraay ammoo faallaa isaattiin jalqaba guyyaa kaleessaa walgahii ariifataa yaamee ture. Walgahii ariifataa sana har'a goolabeeti jira kan yaame sanii achirratti murtoowwan manni marii federeeshinii kan mootummaa federaalaa dabarsuu danda'u kamiitiyyuu filannoon naannoo Tigraay akka hin geggeeffamneef kan danqaa uumuudha yoo ta'e akka waraanaatti kan ilaalu akka labsii waraanaatti ilaala jedhee ture kaleessa ibsa baasee mootummaan naannoo Tigraay. Haa ta'uti garuu guyyaa har'aa kana kan manni marii federeeshinii kan naannoo Tigraay yeroo walgahii hatattamaa taa'etti pirezidaantiin itti aanaan mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el wanti har'a kana walgahiin mootummaan federaalaa kun manni marii federeeshinii kan federaalaa waame kun walgahii shiraaf shirriin guutamedha jedhanii jiru. Walgahii shiraaf shirriidhaan guutame jechuun isaanii sababa waliin ibsaniitti jiranii sababni isaa inni tokko akkuma heera mootummaa irratti ibsametti keessaa
keewwata 12 irratti ibsametti manni marii federeeshinii walgii atattamaa yaamu kamiifiyyuu dhimmoota irratti mari'atamuu fi ajandaalee irratti mari'atamuu qabu silaa karaa iftoomina qabuuniin itti gaafatamummaa heera mootummaa isaa baawatee waamuu qaba dhimma kanarratti mari'anna jedhee waamuu qaba haa ta'uutii garuu manni marii federeeshinii kan mootummaa federaalawaa dhimma irratti mari'amnu odoo nun beeksiin xalayaa qofaan waamicha nu godhee ture nuutiifillee sababa mariin amma yeroo kanatti amam walgii waamichi kunuyyuu jalqabamuyyuu ka bu'uura heeraa hin qabnedha wantoonni bu'uura heeraa isa dhooggan hedduutu jira. Akka fakkeenyaatti kan pirezidaantii itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el kaasan keessaa inni tokko iftoomina hin qabu waan irratti mari'atamu osoo hin beekamne deemnee irratti mari'amnu irratti hin argamnu kan jedhu naafnee nuti asitti kan kenna ariifachiisaa waamnee irratti mari'annee jira jedhanii jiru. Inni kun immoo kan godhamu inni guddaan shiraaf shirrii sagalee naannoo uummanni Tigraay karaa filannootiin mirkaneeffachuu danda'u san dhoorguudhaaf kan godhamu jedhaniiti jiru. Gama biraatiin ammoo hawaasni Oromoo kutaalee addunyaa gara garaa jiran dhiibtaa mirga dhala namoomaa Itoophiyaa keessatti godhamaa jiru akka waliigalaatti akkuma morman itti fufanitti jiranii keessaayyuu kutaalee addunyaa gara garaa imbaasota Itoophiyaa kana ugguruudhaan gama biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaa nu hin dhaga waan ta'eef akka inni nu hin dhageenye waan mirkaneeffannee jirruuf dhaabbataalee idil addunyaa gara garaatti deemnee fudhatamummaa isaa gabbuufnee akka inni hin fudhatamne goone salphisnee ofirraa deebifna kan jedhu diyaaspooraan Oromoo cibeeti falmii isaa kan fufee jiru gara keessaatiin lakkuma isin kaaftan qarreen Oromoo keessaayyuu bifa ajaa'iba ta'een bifa kana dura hin barataminiin bifa ijaarsa qabuun dubartoonni Oromoo hawwan Oromoo dargaggeeyyiin Oromoo ba'anii mootummaa kana yeroo isaan itti falmaa jiranii fi mootummaan illee immoo keessaayyuu yeroo kanatti dubartoonni humna gahaa kan qabne beekamaadha sagalee isaanii yeroo banii dhageessanu yeroo sagalee isaanii dhageessifanitti wanti isaan jedhanu kan garaa nama nyaatu kan waraanni mootummaa nu gudeedaa jira nu hin gudeedina haadholii Oromooti baay'ee kana kan jedhaa jiru dubartoota Oromooti kan jedhaa jiru obboleewwan haadholii warra waraana mootummaa keessa jiraniiti haadha warra mootummaa keessa jiraniiti haadha warra mootummaa keessa jiraniiti fakkeenyaaf dubartoonni Oromoo kun iddoowwan gara garaatti kan walitti dhufanidha. Raayyaa ittisa biyyaa keessa kan dhalatee jiru dhalli Oromoo kan dhalatee jiru kan hawwan kanarra dhalate akkanumallee ammoo hoggansa qondaala mootummaa naannoo Oromiyaas ta'ee kan akka federaalaatti jiru paartii hoggansa bilxiginaa keessallee kan jiran ijoollee Oromoo kan hawwan kanarra dhalatan yeroo itti qoosanfattu mul'ata hiriira isaanii kanarratti qondaaltonni olaanoon bilxiginaa yeroo itti qoosanii jecha hin taane hawwan kennaan jedhan hawwan Oromoo kanaan jedhan mul'ataati jiru kun waan hin barbaachisnee fi uummata kana garaa muruu fi uummanni kun yoo garaa murate gara badii guddaa geessuutti kan deemu waan ta'eef mootummaan gamanumaan hawwan kana dhageeffatu akka qabuu fi tarkaanfiin humnaatillee haga namara akka hin barbaachisne gamanumaan kaasuuti kan barbaadu. Ayi boru haasa'aa sooftii irratti ka dabaluu barbaadu yeroo baay'ee daawwattoonni kennan nu bilbilaatiin yaada nu biraan gahaa jiranii kanumarratti yeroo ammaa humni mootummaa haadholii kanneen irratti irraa dhalatee irraa guddate haadholii isaa irratti ulee kaasuu jechuun baay'ee wanta nama qaanessuudha. Kaleessallee dubbannee ture sirna gadaa barsiisuudhaaf yeroo ammaa kanarratti karoorri qabatamee jira. Keessattuu magaalaa Finfinnee keessatti barsiifamuu fi karoorri qabatamee jira. Gadaa sirna gadaa kana keessatti haadholiin fi dubartiin iddoo guddaa qabdi. Kanaafuu osoo kabaja namni yookaan kabajni Oromoon qabuu fi keessattuu dubartiin qabdu osoo beekanii beeku bira darbaniiti eega barsiisuun jiraa hin oolle as garagalchanii humna waraanaa irratti bobbaasanii haadholii kanneen akkana dararuun wanta sukkanneessaa ta'edha. Ammas haadholiin bilbilanii nu biraan gaa jiranii akkuma jalqaba sagalee isaanii dhageessifataa jiranitti akkuma amma dubbanne kanarratti yeroo kana dhageessanitti haadholiin kun yooma takka hin balleessine wanta meeshaa hin balleessine meeshaa hidhatanii hin jiran dhagaan darbatanii akkuma qeerroolee humna hin qabanii sagalee isaanii dhageessifataa jiran haadholii kanneen irratti ulee kaasanii rukutu jechuun baay'ee nama saalfachiisa. Oromoon safuu beeka. Kanaafuu gamanumaan haadholiin kun bilbilanii nu biraan gaa jiranii sagalee isaanii waan isaaniif hin tolle waan balaaleffataa jiraniif gamanumaan humnoota mootummaa yeroo ammaa kana haadholii irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf imalaa jiranii fi akkasumas tokko kaulee kaasaarulee jira irraa of qusatanii haadholii isaanii kana waliin ta'aniitiin Akkuma sonteen mallattoon kun taatee kun gocha kana dubartoota irratti taasisuun kun raawwachuun isaa hammeenya isaa kan agarsiisudha waan biraatii miti. Akkuma beekamu kanaan dura yeroo mootummaan kun gara aangootti gaafa dhufsan ni yaadatama. Jechoota baay'ee jechoota nama biratti jaalatamummaa kan argatan baay'ee isaa dubbatee ture. Namni kamiyyuu biyyattii tana gara fuulduraatti ce'umsuudhaaf kan qophiirra jiru kamiyyuu ni keessummeessinaa wajjinis ni hojjanna. Aangoon kan uummataati. Mormii gama uummataarraa ka'u
ni fudhanna ni keessummeessina deebii isaanis bifa isaanitti barbaadan deebisuu fi yeroo kamiyyuu qophiidha jedhanii turanii qaamni kamiyyuu mormii karaa nagaatiin akka gaggeessanis dimokiraasiin kun akka biyya kana keessatti lafa qabatee jiru nutti agarsiisaa turee jira. Haa ta'uti malee amma erga gara aangootti gara teessumaatti erga qabate booda kanaan dura wantoota jechaa ture san wantoota uummataaf waadaa gale san erga lafa ka'e erga duubatti gate booda hariiroon uummata wajjin qabus addaan haaluma saniin walirraa fagaachaa dhufee jira. Kanaaf yeroo kana immoo akkuma hariiroon uummataa fi isa gidduu jiru akkuma walirraa fagaachaa deemaa jiruun mormiin gama uummataarraa ka'u yeroo hunda dirqama hin ka'a. Ammas kaa'atee jira. Sababa mormiin amma kaa'aa jiruuf immoo haadholiin harka duwwaa kan ba'anii jiran harkarraa waa takka hin qaban daa'ima isaanii dugdatti baataniiti daa'ima isaanii harkatti qabataniiti kan isaan yeroo kana girma kanarratti ifa manaa godhi wanti aan seedoo barbaadu. Kanaaf asirratti mootummaan ammas taanaan tarkaanfiin dubartoota irratti fudhachaa jiru kun karaa biraatiin yeroo ilaallamu jechuudha hammeenya inni uummata irratti agarsiisaa jiru uummata kana ammas dhiitee gadi bulchuudhaaf akka inni karoorfatee jiru garaa jabeenya isaa kan amma asirratti kan kaasuu dandeenyu mootummaarra tooftaan qabsoo uummanni Oromoo taasisaa jiru mootummaa kanarratti jijjiiramee jira. Akkuma mootummaan kun tooftaa qabsoo humna cimaa kana dura baratamee hin beekne tarkaanfii garaa jabeenya kan nama ajjeesanii karaatti darbachuu kana akkuma inni fideen tooftaan qabsoo itti jijjiiramaa dhufee jira. Mootummaa kana akkuma beekamu keessaayyuu bifa amma baratame kanaan qarreen addatti duraan qeerroof qarreen addaan waliin ta'anii amma qarreen addatti hawwan waliin ta'anii warri amma fakkeenyaaf qeerrootti yeroo humna fudhataa turan sanitti kan jedhamaa turan waan dhagaa darbataniif waan humnoota mootummaa keenya reebaniif keessayyuu ministeerri muummee duraanii obbo Hayilamaariyaam Dassaalany kan dubbataa turan yeroo dargaggeessi reebanii humna waraanaa reebaniitti jedhanitti uummanni ba'ee akka rukutee deebisaa ture kan dubbataa turan asirratti dargaggeessi humnaan illee yeroo tokko biira keessa galee akkatti deemu dubartoonni garuu waan humna akkasii hin qabnee fi mootummaan yookaan dubartoota akkanaa kanarratti dubartoota ba'anii isa balaaleffatan kan akka sagalee isaanii dhageessifatan kanatti humna cimaa akkasii kan fudhatu teetee poolisoonni Oromiyaatillee poolisoonni Oromiyaa asumarratti kan kaasuu dandeenyu gaachana Oromiyaati humna Oromiyaa tiksu humna Oromiyaa eeguudha. Amma ammoo Oromiyaa haadha isaanii baay'ee biyyi haadhaan kan bakka buutu hawwan isaanii kan reeban taanaan Oromiyaafillee waan godhan hin qaban asirratti yoo gorsanii bira dhaabbatanii yookiin immoo waan isaan barbaadan gadi jedhanii irraa gaafatan isaaniif wayyaa kaadireedhaan ajajamaniif ta'anii kaadiree burda bartuuf jedhanii aangoo burda bartuuf jedhanii hawwan isaanii reebuun akka hin barbaachifne gamanumaan erga dabarsuu barbaanna asirratti aansinee ajandaa sa'aatiin kennalle waan hin jirreef gara ajandaa marii kennaatti kan seennu ajandaa marii kenna guyyaadhaa kan irratti xiyyeeffatu ajandaan marii keenya yeroo kaleessarraa kaaseetiin guyyaa kaleessaa obbo Jawaar Mohammad Baqqala Garbaa Hamzaa Booranaa fi kanneen biroo dabalatee mana murtiitti dhiyaatanii jiranii mee haasaa baay'ee garaa nama nyaatuu fi akkasumas miira uummataa tuquudha haasaa irra caalaa kaasanii mee kana bira jiru mee kan obbo Jawaarii fakkeenyaa fi guyyaa kaleessaa mana murtii dhiyaachuudhaan dadacha irratti wanta dubbatee jira haasaa inni dubbate keessaa mee muraasa isin haa yaadachiisu asitti dhimma dhuunfaa keenyaaf qofaa miti waa'ee sirna haqaa biyya kanatu nu yaaddeessa kanaafuu yoo dubbannu abbaan murtii qofaaf osoo hin ta'in mana murtii yookaan hojii abbaa alangaa biyyattii keessatti nama lammaffatu as jira isaaniifis jechuudha sirna haqaa biyyattii harka paartii aangoo qabateetti kufee jira siyaasa isaaniitu kuffisee kan isaan hubachiisuu barbaannu ragaan maggaarajaa duubaan dhagahamaa jirus badii qabaanni odoo hin taane rakkoodhuma siyaasaa kana agarsiisuudha jedhee kanarratti wanta obbo Jawaar wanta garaa nama nyaatu haasaa dubbate hedduudha kana keessaa hanga feetan nu hidhaa gaafa sidiitti toles nu baasaa soxxan nu hiikaa yoo barbaaddan nu ajjeesaa akka barbaaddan nu godhaa garuu seera biyyattii hin cabsinaa sirni biyyattii akka hin xureessine seenaa hin xureessinaa jecha jedhus dubbataniirani kanarratti maal ilaalataa kanaan duras obbo Jawaar irratti ragaa maggaarajaa duubaan yookaan golga duubaan itti rageessuudhaaf nama dhiyeessanii turanii kanas Jawaaris achi taa'ee dhageeffatee ture kanarratti Jawaar yogguu dubbatu egaa maggaarajaa duubaan ragaa kana qopheessanii wanta isaan jedhan egaa dhageeffatee booda wanti isaan jedhan takka kan Jawaar yookaan dalageeru osoo hin ta'in wanta kijibaa soba dhugaarraa fagaateedha kana yoo kan manni murtii jecha kanneen fuudheetiin irratti rageessu ta'e yookaan seenaan isa gaafata yookaan seerri jiraatee ittiin gaafatama
kan jedhee baaseedha. Kanarratti yeroo kennaa waliin fayyadamuudhaaf haala oolmaa Jawaarii irratti dhaddacha irratti hayyoota Oromoo warra hidhamtoota siyaasaati baay'ee kan jedhaman jarri kun hidhamtoota siyaasaa waan jedhan oolmaa san irratti xiyyeeffannoon kenna guyyaarra gaggabaasetii daqiiqaallee hin qabnuti daqiiqaa tokko qofan sii kenna irratti waan obbo Hamzaa Booranaa fa'aa jedhan kakaasitii gara girmaatti dabarra. Ayyee galatoomii kan Jawaarii kana fakkaataa irra caalaan wanti ka Jawaariin miira sammuu kennatti kan uume hanga feetan nu ajjeestanis hanga feetanis nu hiitanis soxxan nu baastanis seera biyyattii hin cabsina seera qabeessaa haqa biyya kanaa balleessina kan jedhan seenaan isin gaafata kan jedhudha. Gamanumaan yeroo ammaa kana irratti yoo kalaallu mana murtii irratti wanti himannaan xiinxaltoota siyaasaa kanneen irratti banamaa jiru wanta dhugaa ta'e miti wanta dhugaan qabatamaa ta'e miti hanga amma kun yoomirraa eegalamee hanga amma beellamaadha. Kunis maal ilaallata wanti haqni dhugaan akka hin jiraannedha kan mul'isudha. Kan Jawaarii yoo hammana dubbadhe mee kan Hamzaa Booranaanis mana murtiitti dhiyaachuudhaan wanta baay'ee miira namaa tuqu dubbatee jira. Isaan keessaa mee isin yaadachiisu gaafiin Oromoo gaafii walqixxummaa fi olaantummaa seeraati kan gaafataa jiru. Gaafiin Oromoo kun deebi'uun isaa hin hafu. Itoophiyaan dargaggoota hedduu nyaatteetti har'as dargaggoota keenyatu ajjeefamaa jira. Nutis uummanni Itoophiyaa hunduu akka isaaf darbu akka jireenya gaarii jiraatu barbaanna. Harki koo isin har'a kaateenaa hiitan mana murtiitti dhiyeessitan kun harka nagaa fi tasgabbii biyyaatiif guyyaaf halkan kan dalaguudha. Karaa qophii raadiyoo irratti akka hojjetaa ture kan beeknudha. Guyyaaf galgala uummata koof qulqullummaa tajaajilaa ture. Biyya biraa ta'ee dabaa fi diraamaa sobaa uummata koo irratti ta'aa ture gabaasaa ture. Dabii fi diraamaan sun kun hanga amma kan raawwatamaa jirudha. Kaayyoon koo uummanni Itoophiyaa ittiin boonu yookaan haalli jiruuf jireenya isaanii karaa nagaa ta'een akka jiraatan kan jedhudha. Kanas obbo Hamzaa Booranaa mana murtiitti dhiyaachuudhaan wanta dubbateedha. Walumaa galatti maal ilaallata hayyoonni kunniin yookaan xiinxaltoonni siyaasaa kunniin haasaa isaan dubbatan hanga amma wanta qabatamaa ta'e manni murtiitti raga'ame hanga amma akka mana hidhaa keessatti burjaajaran kan mul'isudha. Odeeffannoon ammaaf na bira jiru kana fakkaata bor. Ayyee ulfaadhu galatoomii girma gara keetittiin caa sa'aatiin leem qabdu daqiiqaa tokko qofa fayyadamiiti oolmaa dhaddacha kaleessaa irratti waan obbo Baqqalaa Garbaa dubbatan hidhamtoonni Oromoo waan isaan dubbatan san dubbadhiiti achi hin cubna sagantaa kenna. Hayyee egaa obbo Baqqalaa Garbaan akka isaan dubbatanitti akkuma beekamu akkuma mootummoota kanaan duraanii ammas akkuma kanaan dura isaan irratti tarkaanfii ragaa tokko malee akkuma isarratti ragaa qabatamaa tokko malee dhiibbaa garaagaraa akkuma isaan irratti geessaa jiraniin ammalleen akkuma kanaan duratti ragaa tokko malee mana hidhaa keessatti akkan hidhamee jires akkan hidhamee tures ni yaadatama. Ammas mana hidhaa keessattis ragaa tokko malee hidhameetiin jira. Akkana jedhetti dhibbatti an badii tokko hin qabu. Badiin han hojjedhe takka illee hin jiru jechuudhaan dubbatee jira. Sababa an hidhamuu kiyyaatiin maatiin kiyyaa rakkina gubbaa jiranii rakkina garaagaraatiif saaxilamaatii jiranii kan isaan miindaa ittiin argatan lakkoofsi herreega baankii isaanii jalaa cufameeti jira jechuudhaan dubbateeti jira. Kana qofa osoo hin ta'in nuti Jawaar wajjin taanee isaan amma yeroo ammaa kana mootummaan yakka hojjetaniirtan jedhee mana hidhaatti nu hagalchu malee nuti yeroo baay'ee mootummaa yookiin immoo Jawaar wajjin taanee yeroo baay'ee uummata maddii dhaabbachuudhaan gaaffiin uummata akka deebi'u yeroo baay'ee kan dubbachaa turredha. Fakkeenyaaf dhimma waa'ee Walaayittaa wajjinis yeroo baay'ee marii gaggeessaa turre jirra jechuudhaan dubbatanii jiruun. Kana qofa osoo hin ta'in waa'ee uummataan gorsa garaagaraa kennaa turre jirra. Haa ta'uti malee yeroo ammaa kana nuti badii yookiin immoo ragaa qabatamaa malee mana hidhaa keessatti garaagaraatiif saaxilamaatii jira jechuudhaanis dubbatee jira. Kana qofa osoo hin ta'in inni akkuma Kaalid kanaan dura jedhetti wanti inni garaa nama nyaatu nuti dubbate keessa tokkoffaan yoo dhugumaan kan dubbannu ta'ee yakkiin aan hojjedhu dhugaa ta'ee rakkiin aan hojjedhu kun ajjeefamuun yookiin immoo du'aatiin an du'ulleen uummata kanaaf kan nagaa buusu kan ta'e an yeroo kamiyyuu du'aaf qophiidha jechuudha. Ayyee ulfaadhu sa'aatiin kennan nu jalaa deemee jira waan ta'eef kabajamtoota daawwattoota keenyaa ajandaan marii keenyaa kana hin goolofne yeroo biraa qabannee kan itti seenu ta'a. Oolmaa dhaddacha kaleessaa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo irra oolaniin waan ka'eedha. Asirratti kan hafuu hin qabne gaazexeessaa Mallasaa Dirribsaatii fi akkasumas dargaggoo Samshaddiin Xahaa kan kaasan mana murtii irratti dhaabbatanii kan kaasan walumaa galatti kan isaan kaasan hundumti isaanii hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kunniin kan kaasaa turan sirni haqa biyya kanaa gara aangoo paartii biyya bulchaa jiruutiin dhiibamaa akka jiruu fi hojiin hojjetamaa jiru hojii paartii siyaasaatiiti malee sirni haqa biyya kanaa dabaa akka jiru kasaan dubbatanii dhimmoota kanarratti kan mari'achuuf hadhaasitti argamni Amboruu Mashiitii Waayellanti ammoo Girmaa Guddisaatii fi Kaalid Abdul Fattaa Nafaana turanitti jiru waan nu daawwattaniif horaa bulaa galatoomaa isiniin jenna oduun keenyatti fufaa ulfaadha.